Akkas jettaniin. Haaya. Faayidaa kaana jechuun dhugaadha gartee duuba gaa yoggaa ta'e immoo jee. Akkanaan naan dhugaadha gartee faayidaa kaana jechuun yoggaa ta'e. Qaala imaamu Nawaawiyyu rahimahullahu. Imaamu Nawaawii waa itti jira gaabboleessu. Qaala duuba gaani jee faayidaa kaana jechuun yoggaa ta'e haaluhaa jechuun haalli duniyaa tanaa yoggaa ta'e jee. Waaniin sii dubbadhe kana hoggaa ta'e jechuun aduma gaammallee egaa maa wasaftuu waaniin sii dubbadhe kana hoggaa ta'e jee. Akkana jennaan waaniin gartee duba gaa quraana asi katabee sii dubbadhe kana hoggaa ta'e jechu quraanaa dubbate gaa. Innamaa masalul hayaati duniyaa kamaa in anzalnaahu mina samaa'i je. Sur'aa zawaalaa siidhaarraa waaniin sii dubbadhe kana hoggaa ta'e. Wahaalunaa jechuun haalli keenyaas yoggaa ta'e jee. Wamaa khuliqnaa lahu jechuun wanni nuti isaa uumamnees yoggaa ta'e. Maa qaddamtu waaniin sii dabarse kana hoggaa ta'e wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Jee duuba gaa quraanaa waaniin sii dabarse kana hoggaaniifi ta'e jee. Fahaqqun jechuun dhugaadha waajibi alal mukallafi jechuun nama shari'aa rabbiitiin Nama dirqama Rabbii gahe irratti duuba gaa waajibi jee. Nama dirqama Rabbii gahe irratti waajibi. Yeroo namni dirqama sirra kaayuu fi yeroo namni dirqama namarra kaayu adda adda jedhan. Yeroon dirqama Rabbii gartee duuba gaammallee maal jedha? Bilbuluuqi yadkhuluuna fi takliif jedha Rabbiin. Bilbuluuqi ballaqinsaanii yadkhuluuna fi takliifi dirqama fudhatan dirqama rabbii gayan jechuu yeroon dirqama rabbi hogguu takka ballaqdee bakka dhiiraa geeyse kanaan gartee duuba gaammallee dirqama rabbii seente ammoo nama biratti hoo bilbuyuuti jechuudha gartee duuba gaa bibinaa ilbuyuuti mana jaaruudhaani yadkhuluuna fi takliifi jechuun dirqama ummataa keessa seenanii hoggaa mana jaarte gartee duuba gaaboo ooyiruu waraanaatti bobbaye Kalaas gartee duuba gaa guuzaas namatti hidhame afooshaadhaas seen wilii jiraachuu hin dandeessu jechuu gaa obboleessu dirqama namaa gartee duuba gaa mana jaaruun seenanii dirqama namaa akka namni aadeeffatetti hin baanaa bar saniin seenanii dirqama rabbi immoo buluuqaani seenanii jechuu ballaqu Hin galleemma. Haa. Faalal mukallaf jechuun namticha shari'aa rabbiitiin dirqame irratti waajibammoo ayyadaaba jechuun deemuu waajibi jee. Lubbuu isaatiin deemuu waajibi jee. Madhaba al-akhyaar jechuun karaa warri fiffilame deemu karaa warri fiffilame deeme deemuu waajibi immoo jee. Karaa warri filame deeme Karaa san deemuun waajibi wasluka jechuun seenuun waajibi jee. Maslaka ulinnuhaa jechuun ammallee karaa warri aqlii qabu deeme deemuun duuba gaammallee waajibi jechuudha karaa warri aqlii qabu deeme deemuun waajibi jee. Wal absaar jechuun karaa warri ija keessaa qabu deeme deemuun duuba gaammallee waajibi immoo jee. Wayata'ahaba jechuun qophaa'uun waajibi jee. Limaa ashartu ileehi jechuun waaniin an gara isaatti akeeke kanaan qophaa'uun waajibi jechuudha ibaadaadha. Waaniin limaa ashartu ileehi waaniin gartee duuba gaammallee Naan dhugaadha gartee duuba gaammalle waaniin an gara isaatti akeeke kanaaf qophaa'uun waajibi jechuudha ni duutan. Duniyaan tun ni dhabamti jechutti akeeke laal. Duniyaan ni dhabamti jechuun atiin ni duuta jechu. Kanaafuu gartee waaniin an gara isaatti akeeke kana kanaaf qophaa'uun duuba gaa waajibi jee. Wawwal mawtu gaa sun du'a. Wayahtamma wayahtamma jechuun yaadda'uun ammaas waajibi jee. Bimaa nabbaatu alayhi waaniin an isarra dammayse kanaaf duuba gaa waaniin irra dammayse kanaaf yaadda'uun waajibi jechuudha ibaadaadha kunoo garte waaniin irra dammayse kanaaf gartee yaadda'uun waajibi jechuudha sun ibaadaadha jee. Waaswabu xariiqin jechuun dhugaadha irra hayni karaadha jee. Irra caalaan karaadha jechuudha gartee lahu jechuun mukallafiif. Fi dhaalika jechuun dhugaadha gartee kana keessatti. Fi dhaalika jechuun qoma waaniin an itti ishaareef qophaa'uudhaa fi waaniin irra dammayseef duuba gaa yaadda'uu keessatti immoo jee. Waarshadu maa kan fi dhaalika fi dhaalika almadkuuri isa dubbatame san keessatti waarshadu maa yaslukuhu jechuun irra qaceelloon waan seenuu jee. Min almasaaliki jechuun karoowwan irraa irra qaceelloon waan seenuu jee. San argamsiifachuuf irra qaceelloon waan seenuu attaaddubu jechuun wasafamuudha jee. Bimaa saha jechuun waan naqqalamee dhufeen wasafamuudha. An nabiyyinaa jechuun dhugaadha. Nabiyyii keenyarraa waan waan naqqalamee dhufeen wasafamuudha. Sayyidil awwaliina. Sayyidil awwaliina goftaa warra duraatiifi jee. Wal aakhiriina jechuun goftaa warra boodaa katee sanii wasafamuudha jee. Wa akrami saabiqiina jechuun irra arjaa warra dabree katee sanii wasafamuudha jee. Irra arjaa warra dabree duuba gaa katee sanirraa waan dhufeen wasafamuudha. Wallaahiqiina jechuun dhugaadha irra arjaa duuba gaa warra dhufuu katee sanirraa waan dhufeen wasafamuudha jee. Salawaatullaahi jechuun dhugaadha gartee faaruun rabbiitiifi jee. Salaatullaahi jechuudha sanaa'uu alaa abdihi hin jenne abul caaliyaan akkas jee mire. Sanaa'uu alaa abdihi gabricha isaa irra faarsuudha. Salawaatullaahi dha ammallee dhaadmayni rabbiitiifi immoo jee. Salaamuhu nageenyi rabbiitiis aleehi nabi Muhammadii fi walaa saa'irin nabiyyiina. Cufuma ambiyoota irrattuu haa jiraatu immoo jee obboleessoo kana innaan dhugaadha hayye waqad qaala Allah. Rabbiin olaane ni jee immoo jee. Taawanuu walii gargaara alal birri jechuun kheyrii carraaquurra walii gargaara. Akka namni kheyrii carraaqatu wal godhaa jechuudha jee obboleessoo gargaarsaan. Wattaqwaa jechuun dalagaa sodaa rabbiin nama geessitu irrattis walii gargaaraa jee. وقد سعى رسول الله Sallallahu alayhi wa sallam. Kitaaba wanni niin kaayeef tana jechuu baran gargaarsa gartee obboleessa kiyya gargaaruuf hin kaayee jechuuf de. Nabii rabbii irraa duuba gaana qalamee dhufe jee. أنه قال Annahu nabii rabbiin qaala ni je jechuun qalamee dhufe jee. الله في عون العبد Allahu rabbiin fi cuuni alcabdi gabricha gargaarsa gabrichaa keessatti haara jee. كان العبد Maa kaana alcabdu waan gabrichi tahee jiruun jee. في عون أخيه Fi cuuni akhiihi gargaarsa obboleessa isaa keessa waan tahee jiruun rabbiinis gabrichaa gargaaraadha jee. وأنه قال Waannahu nabii rabbii qaala ni jee. دل على Man dalla namni nama qaceelcha alaa kheyrin jechuun gaarii takkarra nama qaceelcha jee. فله مثل فله isaaf tahaadha mithlu ajri faacilihi mithlu ajri faacilihi jechuun qixxee duuba gaa sawaaba nama gaarii san dalageetu isaaf taha jebboleessu namtichi dalagee fi gartee duuba gaa inni waluma qixaa karra qaceelche kunis. وأنه قال وأنه نبي ربي قال نجي حديث مسلم باس غاهي قال دوبا غا نجي من دعا من دعا namni nama yaame jee gara qaceellootti namni nama yaame immoo jee kaana lahu jechuun isaaf ni ta'a jee من الأجر min alajri jechuun sawaabarraa jee mithlu ujuuri man tabi'ahu jechuun qixxee sawaaba nama isa jala deemuutu isaaf tahammoo jee laa yanqusu waan irrisu dhaalika jechuun qixxeen sawaaba nama isa jala deemuu isaaf tahuun sun waan irrisu jee min ujuurim jechuun sawaaba duuba gaa warra dalageerraa jee waa takka illee waa duraan irrisu jechuudha waaqta rabbiin fadluma isaatiin namticha qaceelcheefis kophuma kenne malee ta namtichaa kanarraa mureen kennineef jechuudha. وأنه قال لعلي رضي الله وأنه نبي ربي قال نجي لعلي علي بن أبي طالب نجي ربي نراها جالتو جي والله ربي سيخ خديجي يهدي الله لا يهدي الله بك ربي سببي تيتين قچيلچودhaatu jee رجلا رجلا واحدا واحدا gurbaa tokko qofa duniyaa keessa duuba gaa gurbaa tokko qofa qaceelchuudhaatu jee لك خير لك jechuun siif caala jee حمر النعم من حمر النعم نعم jechuun dhugaadha gartee min hum aya min حمر النعم jechuun dhugaadha diddiimaa gaalaarra gartee duuba gaa siif caala jee obboleessu xumurii malee xumrii mi beekta xumrii yoo jette gartee jammu xamiiriin haye hedduu harreedhaatiin xumrii jaan haye ammoo xumurii yoo jenne gartee duuba gaa ammallee gartee duuba gaa haye kanaan dhugaadha ammallee jammii gartee duuba gaa ammallee haye diddiimaa jechu maal jettan فرأيت fara'eetu jechuun dhugaadhaan niin arke jee أجمع akkanaan dhugaadha ammallee gaa akkana maal jettan. أن أجمع Fara'eetuni yaade an ajma'a jechuun saniif jecha jechuudha obboleessa gargaaruudhaaf jecha karaa irratti nama qajeelchuuf jecha fara'eetu jechuun ni yaade jechuudha yookaan fara'eetu jechuun malaan dhabe fara'eetu jechuun ni yaaddabe ayya kanaan dhugaadhaan ni yaaddawe an ajma'a wali qabuudhatti yaaddawe jee مختصرا muktasaran مختصرا kitaaba gabaabsamaa ta'e tokko gartee wali qabuudhatti yaade muktasar jechuun maa qalla lafzu mallee wakasura maanaa jedha muktasar ikhtisaara hoggaa gootu lafzii dubbii hedduu qabattu fuutee keessa wali qabdee kanaas gartee duba gaammallee lafzii xiqqeessite jechuudha. Muktasar jechuun wama lafziin isaa xiqqaate kan maanaan heddummaate. من الأحاديث Nisbaa gaariyaanni silaa gudduma nisbaa kitaabban gurguddaa hafeetiini muktasar jedhama innini. Muktasaran jechuun kitaaba gabaabsamaa ta'e tokko wali qabuudhatti yaadame. Min alhadiisi sahiihati jechuun hadiisa hadiisa gartee duuba gaam qeebalamaa ta'e irraa jebbolee. Riyaada keessatti hadiisni sahiihni qoftiin hin jiru hasanii jira. Hasanul ligayriidhaa jira. حسن لذاته حسن لغيره صحيح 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 لذاته صحيح لغيره hundi keessa jira. Kanaafuu gartee duba gaa sahiha jechuun qofaa miti maqbuulaa jennaan gartee duba gaa mallee liyashtamila akka gartee wal ga'uuf على الحسن على الصحيح لغيره وعلى الحسن لذاته وعلى الصحيح وعلى الحسن لغيره كوال قول مشتملا مشتملا جتون والقيا خطيج على ما يكون مشتملا مرسى خطي حديث وانسى حديث ومقبولة تاتس جتون مرسى خطي على ما يكون وانت ور مرسى خطيج طريقا كرا وانت ورت مرسى خطيج لصاحبي يجون صاحب ساتي كرا وانت ورت مرسى خطي إلى الآخرة gara akhiraadhaatti saahiba isaatiif waan karaa ta'urra marsaa katee jee محسنا wamuhassilan jechuun dhugaadha gartee duuba gaa argamsiisaa katee jechuudha hadiisni sahiihaan sun argamsiisaa katee liaadaabihi jechuun aadaaba saahiba isaa jee الباطنة aadaaba gartee duuba gaa saahiba isaa jechuun nama isa qara'ee jechuudha. Albaaxinati jechuun ta keeysaatii fi keeysaan nama lollaa jechuudha ni qoraasa keeysaan. Keeysaan gartee duuba gaa qoraasee keeysaan urgeessa duuba qofa tolcheetti hin dhiisu keeysaan dhukkuba keeysaatiis gartee duuba gaa mallee irraa hin lollaa jechuudha. Kakka cujbiidha kakka kibriidha kakka gartee xisdiidha dhukkuba keeysa balleessa kana kana keeysa tortorsee bar kana gartee duuba gaa lollaheet irraa gannaqaa jedhanii ni asii kaa'e kun. آيو محسنا أرقم سيزا خطي لآدابه ناموسو ونمت صاحب سا أرقم سيزا خطي الباطنة يجون تخيساتي في ناموس خيساتي في جي الظاهرة naamusa gartee duuba gaa alaa gartee alaa kanaas argamsiisaa kate alaat akkatti deeman akkatti uffatan akkatti gartee duuba gaa mataa filatan akkatti gartee duuba gaa mallee qaamani kan hunda si hima alaas gartee duuba gaa naamusa alaa keetiitiin nim naamusa keeysaatiin nima ilmi namaa bakkuma lamatti daamba keeysumaa fi duuban jaani akkuma duniyaan lamuma duniyaan bakkuma lama baati bar duniyaanis alaa fi manumatti iddaan baati namninis bakkuma lamatti iddaan baha keeysaa fi duuba hanganumatti iddaan baha jechuudha keeysaa fi duubaas gartee duuba gaani xaahara jechuudha kitaabni kun naamusa isaa naamusa keeysaatiin ni barsiisa naamusa alaati qaamarratti qaamaatiin ni barsiisa haya. جامعا للترغيب Jaami'aan jechuun wanta duuba gaammallee egaa kanaan naani wali qabataa katee je jaami'aan wali qabataa haala ta'een jechuu hadiisowwan sun akkanaan naan dhugaadha gartee litargiibi jechuun kheyrii keessa nama kajeelchisuufi jee والترهيب wattariibi jechuun hamtuurraa nama baqachiisuu duuba gaa wali qabaa haala ta'eeniin duuba gaa kaayuu kaayuusaa duuba gaa yaade jee وسائر أنواع آداب wasaa'iri jechuun ammallee cufuma gartee duuba gaa ammallee aya kanaan dhugaadha ammallee gaa aya kanaan dhugaadha was alhamdulillah يهديكم الله سبحانه هايا maal jettan وسائر وسائر أنواع آداب السالكين cufuma gartee duuba gaa cufuma gosoowwan naamusa warra karaa rabbii seeneetu wali qabataa katee jechuu inni من أحاديث الزهد mee gartee min hadiisa zuhdi jechuun hadiisa gartee duuba gaammallee duniyaa waan waajiban ta'in dantaa dhabuurra nama kaaftuufi ورياضة النفوس wariyaadaati nufuusi jechuun hadiisa gartee duuba gaammallee qalbii namaa leenjiftuufi وتعليم وتهذيب الأخلاق. Hadiisa gartee duuba gaammallee watahdiibil akhlaaqi jechuun hadiisa duuba gaammallee gaakkanaan amala namaa qulqulleessituufi jee. وطهارة القلوب. Hadiisa gartee duuba gaa qalbii namaa xaartuufi. وعلاجها. Wailaaji hadiisa qalbii dhukkubsatte gartee duuba gaammallee wal'aantuufi jechuu ta'e eega dhukkubni itti seenee baan. صيانة الجوارح. Hadiisa gartee duuba gaammallee humna tiisutuufi. وإزالة وإزالات وجاجها jechuun hadiisa duuba gaammallee humna jallatte jallinarraa ooftuufi. وغير ذلك. وغير ذلك jechuun waan kanan ta'in duuba gaa kanaa wali qabattuu kataate jee. من مقاصد من مقاصد العارفين jechuun dhugaadha hamilee waa hamilee duuba gaa warri waa beeku hamilurraa kataate jebboleessu. والتزموا. والتزموا إمام النووي جاء رحمه الله والتزموا jechuun ani fiin qabsiisa jee. فيه. مختصر san keessatti fiin qabsiisa. على ألا أذكر dubbatuu dhabuudhaaniif qabsiisa jee. حديثا. إلا حديثا صحيحا jechuun hadiisa maqbuul malee hadiisa maqbuulan jechuudha hadiisa gartee qeebalamaa ta'e malee dubbatuudha qeebalamaa ta'e malee dubbatuu dhabuudhaaniif qabsiisa jee. من الواضحات. Hadiisa gartee qeebalamaa ta'e malee gartee duuba gaa dubbatuu dhabuuniif qabsiisa maaliif gartee duuba gaa mallee liyashmalal حسن ليشمل الصحيح لغيره والحسن لذاته والحسن لغيره كبرته ججا حديثا مقبول جناني جج. من الواضحات. من الواضحات jechuun dhugaadha gartee duuba gaa mallee gaa waan ahkaama dubbattu duuba gaa namaaf gartee akkaan gargar baaftu isiin kataate waadixaata jechuu adaadii jechuu adaadii khafaa hin qabne jechuu ta namni irrattu hin dhokanne kataate sanirraayin wali mallee sanirraayin san malee dubbachuu dhabuudhaaniif qabsiise jechuu hadiisa nama faa irratti ma'anaa wal fafakkaattee gartee duuba gaa namarraa fagaattu faa hin dubbadhu jechuu mudaafan. مضافا إلى مضافا jechuun dhugaadha hirkifamaa kataheen dubbadha jechuudha ammallee hadiis مضافا hirkifamaa katahee إلى الكتب الصحيحة gara kitaabawwan gartee duba gaa saxiiha المشهورات المشهورات. beekamtuu kataate jechuudha وهي الكتب الستة التي عليها مدار السنة jechuudha gartee kitaaba jahanii jechuu waadixaan ni gaaya hayye. وأصد وأصدر jechuun anniin aansa jee. أن أبواب الأبواب jechuun dhugaadha baaba kitaaba kanaa niin aansa baaba muktasara kanaa niin aansa jee. من القرآن العزيز. من القرآن العزيز jechuun dhugaadha quraana gartee jabaa ta'e san irraattiin aansa. بآيات كريمات. بآيات كريمات jechuun aayata coccollee taate ta munaasabaa baaba saniin qabduun itti aansa jebboleesu baabul ammallee gartee duuba gaammallee baabul hasad yoggaan je'ee qaaye qur'aanaan dubbadha أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله itti aanseetin kana gartee du munaasaba qabdi xisdii irraa nama dhorkuufine walitti kanaanii wal simtii mire tanaafuu aayata gartee duuba gaa waan waaniin baabatti kaaye wal simtu san saniin itti aansaa jebboleesu. وأوشع. ووشح jechuun dhugaadha gartee duuba gaaniin bayyansa jee. ما يحتاج. ما يحتاج waan haajamu إلى ضبط. إلى ضبط. Gara labzii namaa dabbaxuu waan haajamu kisra qaraata lammaadha qaraata jechutti waan nama haajamsiisus dabxi ittiin godhaa jeriyaanni ni qabaa miree dabxi haa. أو شرح. أو شرح معنى خفي jechuun yookaan gartee duuba gaa bayyansuu maanaa dhokattuu taate gartee duuba gaa ammallee namaa bayyansutti waan haajamu saniis niin bayyansaa jebboleessoo naaf dadhu jechuu bar kitaaba kana keessa waan nama dhibe muktaar sin fudhachiisu qaamuu sin fudhachiisu yaa ifumaaf hin bayyansaa deema. بنفائس. بنفائس jechuun ibaaraa collee faaya fakkaattuu taate ibaaraa collee faaya fakkaattuu taateeniin bayyansa ah aboo fayyaa haa ta'u tanatii jettuna saniin takkasiitiin hin gartee duma gaammallee sii bayyansaa jedhe. من التنبيهات. من التنبيهات jechuun dhugaadha isin nama dammaqsituurraa kataate jechuu gartee ibaaraan sun ma'anaa lafzii sanirra nama dammaqsituurraa kataate aboo ee tanaa tasaa fakkaata jettee tan fudhate. وإذا قلت. وإذا قلت أيوغاني فينجي في آخر حديث. في آخر حديث بود حديثا غرتي أسرك كتاب غيانا غيزا كاوتي يوغانجي متفق عليه يوغانجي فمعناه. إرن ولي قال لي قد أما يوغانجي. Fama'anaahu ma'anaan isaa gartee qasdiin tiyya wanni niin ani itti qasade rawaahu al-Bukhaariyyu wa Muslimu. Bukhaarii Muslimii odeesse jechuu kiyya malee lattifaaqul ummati jechuun ummata hundaa irra walii gale jechuu mi takkittii tana naa quba qabaadhu. Bukhaarii Muslimii irra walii gale. Lianna mattafaqa alayhi al-Bukhaariyyu wa Muslimun faka'annama ittafaqa alayhi al-umma. Waan Bukhaarii Muslim irra walii galaniitu akka waan ummanni hundi irra walii galeeti. Tanaafin gartee duuba gaammallee kanuma isaanii isaanumarra gabaabba. Naay waarjuu. Asuma asumaan fixu irra. وارجو Waarjuu jechuun anni hin kajeela jee. تم هذا الكتاب Waarjuu jechuun ni hin kajeela in tamma haadha alkitaabu jechuun kitaabni kiyya kun ammaan tan khutbaa gaxoofaa bar ammaan tan khutbaa kaayela. Odooti gartee doo khutbaa khutbumaan eegalee kitaaba boodaan kaayuudhaa deema akka lama kaayan yookaan gartee duba gaa kitaaba fixxee deebitee khutbaatti keessa yookaan ammoo gartee duba gaa hogguma gaddeemtu khutbaa kaayaadhaa kitaabaas itti geessa. Kasaan kun ammoo gartee duba gaa ammuma gaddeema jechuudha. Waarjuun hin kajeela in tamma haadha alkitaabu jechuun kitaabni riyaadu saalihiin kiyya kun yooniif duuba gaammallee guutame. Riyaadu saalihiina jechuu gartee duuba gaammallee maqaa itti baase. Wasammeeytuhu biriyaadi saalihiina jeen dubbanne immoo inni. Maaliif gartee dubbatuu dhiisuu sumaan qabu jan silaa'u fuqahaani ka jan sunnaadha malee maqaa kitaabaa baasuun gartee duuba gaa sunna khutbaa keessatti dubbachuun sunna malee waajibaa miti jan. Way dubbateere hin dubbannee bare. Amma riyaadu saalihiina jechuun leenjisaa ummata gaggaariidha jechuun warra duraanuu gaarii leenjisaa maashotaa jechuun bar warra duraanuu gartee maashii ta'e sani leenjisaa jebboleessu akkana jeebbaan. Waarjuun hin kajeela in tamma haadha alkitaabu jechuun kitaabni kiyya kun yoon akkaan fedhu kana guutame jee. أن يكون An yakuuna ta'uudhaan kajeela jee. سائقا Saa'iqan oofaa ta'uudhaan kajeela jee. للمنتعي Lilmuctanaa bihi للمعتنى به namticha isa yaaddawee isa barate oofaa ta'uun kajeela. إلى الخيرات Gara khayrii gara khayrii hedduudhaatti oofaa ta'uudhaan kajeela jebboleeso. Ajizan lahu nama isa yaaddawe san dhoorkaa ta'uudhaan kajeela. عن أنواع قبائها عن أنواع قبائح An anwaa'il qabaa'ih jechuun gosoowwan waan fofokkattuu hundarraa isa gartee dhoorkaa ta'uudhaan kajeela wal muhlikaati. Wal muhlikaati jechuun waan nama halaakurraa gartee duuba gaa isa dhoorkaa ta'uun kajeelaa je. وأنا سائل Waana jechuun ani immoo saa'ilun kadhataadha jee. أخا Akan jechuun obboleessa kadhataadha jee. انتفع انتما خفيتت بشيء منه وهي كتاب خي خنرات الرك فيدت حديثة كل خرا حفظه يدعو لي أن يدعو لي يجون كرتون أندو مغا خنرد المن قبو جان إمام النواوي المن قبو جان قابرز أما صدام التدوية جاني برني هاي المن قبو سنيفو قرتهم فون ودوم فورن دوي المخي خنوماتي ناف دعاء يقولون أن كانت أجئس المان كي خنوما كتاب كي يقرأ إيه جتشوف ده ولدي ولوالدي haadha abbaa kiyyaaf duuba gaa kadhatuudhaan kadhadha jee. ومشاقي Wamashaayikii jechuun sheekan kiyyalleedhaaf warreen na barsiise jechuudha. Warreen anumaa'uu barsiise saniif duuba gaammallee naaf kadhachuudhaan kadhadha jee. وسائر أحبابي Cufuma yartee jaalalloo keenya warra nu fedhuutiifuu duuba gaa kadhatuudhaan kadhadha jee. المسلمين والمسلمين أجمعين شوفوا مسلم توتاتي كرتشونا كانت أجيب أما اللي غفر الله له ولوالديه ومشايخه وسائر أحبابه والمسلمين أجمعين هاي وعلى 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 الله الك على الله الكريم وعلى الله الكريم رب ما رجعت الرتارج اعتمادي اعتمادي يجون اركتون يا رب ما والآن الرتار يجون في جنب هذا الكتاب كتاب غنى ولك أبو خيزة الرب مرتين اركتاجي وإليه isumaan na gargaaree bakkaan akkaan ga'u godhaatii duuba gaammallee rabbittiin irkadha fi jammi haadha alkitaabi kitaaba kana wali qabuu irratti jee وإليه waileehi jechuun garuma rabbiitti tahaadha jee tafwiidii jechuun ammallee gartee amrii kiyya hunda hirkisuun garuma rabbiitti tahaadha jee واستنادي zaata tiyyallee dhaadhikkachuun garuma rabbiitti tahaadhaan illee gartee irkoo biraan qabuu jee حسبي الله وحسبي الله رب ما أقيا خيتون أشوف وأنا ياتشزون خيزتي ونعم الوكيل ونعم يجون واتولي الوكيل يجون إن أمرين خلقي شوفا إذا الرخايا مواتولي ولا Walaa hawla jechuun dhugaadha gartee duuba gaa qaroominni niin khayriidhaan argamsiifadhu waanaaf hin jiru jee. Walaa quwwata jechuun jabeenyi niin hamtuudhaan firraa deebisu waanaaf hin jiru immoo. Illaa billaahi al-aziiz al-hakiim gargaarsa rabbii jabaa ogeessa ta'eetiin maletti an qaroomina tokkollee hin qabu jabeenyaa wayiin firraa deebisu hin qabu jebboleessa. الله سبحانه وتعالى أعلم.